Godinaale Oromiyaa waggoottansa dandarbaniif rooba dhabuun hongeef saaxilaman keessaa godinni Booranaa isa tokko. Godinaale Oromiyaa keessatti hongee irra deddeebiin mudatuun miidhaa qaqqabu waaraan furuuf mootummaan karoora yeroo dheeraa fi gabaabaa baasuun hojjechaa jira. Godina Booranaattis piroojektiin finnaa karoora kanaan hojjetamaa jiran hedduun isaanii bishaan qabachaa jiru. Aanaa yaa'aa Balloo fi Hareerootti piroojektoonni finnaa hojjetaman bishaan qabachuu eegalaniiru. Horsee bultoonni aanaalee kanneenis bishaan piroojektii kanaan qabame rakkoo hongeen miidhaa nurra gahaa ture jalaa beellada keenya ni bara. Rajanni abdannaa jedhan ganna fur keessatti roobii dhabame olaan lafa buutee namii waan nyaata dhabe sa'ii waan nyaata dhabe horiin akka malee nurra dhumate. Yoo yommata harootan laallee akka qabaniif bisaan amitti qabate kan laallu nu yoo yoriillee dhabnu yoo oduu haasaanii wal dhageenyuu fi waan jallisiillee duraanii itti horsiisee bula waan taateef hin beekne. Aan hin beekne malee amma gurraan dhageenyeef akka yaadaan nu mul'atutti yoo horiin sun nurra dhumatellee hojiin tun obbaate. Akka malka dabareetiin jijjiirama nuu dhufuu jennee yaaduu jira. Wanni kun bisaan karma nuu qabaman sagalee ta'een waan fuulduraan leeyirra nuu jirti. Waan qara dabre bisaan kun harma qabaman ennaan dhiqimsateenna irra dandamachuu dandeenna hongeen boran dhuftallee irra dandamachuu dandeenna. Naa kiyyaa wanni kun waan akka malee dansaati halkan guyyaa hojjechuu jirra hojiin tullee gaarii. Mootummaan naannoo Oromiyaa miidhaa hongeen horsiisee bultoota irraan ga'u furuuf aanaalee godina Booranaatti birrii biiliyoona lamaa oliin piroojektoota finnaa 14 hojjechiisaa akka jiru hoogganaa itti aanaan biiroo misooma jallisii fi horsiisee bulaa Oromiyaa injiinar Alamuu Raggaasaa himaniiru. Akka naannootti piroojektoota finnaa 73 bara 2014 keessa qoratamanii hojii keessa kan galanii akka godina Booranaatti immoo piroojektoota 14 jechuudha kan jiranii akka waliigalaatti fakkeenyaaf amma Boorana keessatti gara piroojektii 28 qabna. Kan idileedhaan hojjetaman daayibarshinii lagarra kan jiran laga dabsuudhaan jallisiiwwan hojjetaman kan adda addaa ni jiru boolli qofuramee bishaan ba'an ni jiru jechuudha. Piroojektoota kanarratti yoo ilaallu harkifannaa guddaatu jira garuu piroojektoota finnaa kana bifa addaan inishiyeetiiviidhaan jalqabamanii hordoffiin isaaniitis gaarii waan ta'eef yeroo ammaa kana xumuramaa jiru jechuudha baay'een isaanii. Piroojektoota kanneeniif deeggarsi ogummaa taasifamaa jira kan jedhan immoo hoogganaa itti aanaa korporeeshinii ijaarsaa Oromiyaa obbo Daawit Baqqalaati. Finnaarratti haala addaatiin qindoomina addaa uumuudhaan yaa'u xiyyeeffannoo mootummaa akkuma jirutti jedhee mootummaan xiyyeeffannoo addaati kan pirojektii finnaa kanaaf kenne akka ilmootti finnaa jechuun yaa'u ilmoo ofii jechuudha. Kanaaf akka ilmootti kan laalama waan ta'eef akka ijaarsi muuxannoon kanaan dura jiru waggaa 15 illee kan fixee jira stiil kan hin dhumne jira. Finnaan barreen gaddaadha kan jalqabame ji'a 10 keessatti kan karoorfame illee baay'eensa haala karoorfameen dhumramaa jira. Arcaatiin tokko tokkos ni jira kan ji'a 2 ji'a 3 dabalataas kan fudhate ni jira garuu muuxannoo gaariidha humna namaa horuu keessatti